Shamaa kabajamtootaa fi jaalatamtootaa maatii dandeessuuf jira jirtu baga jiraattan nageenyi keessan bakkuma jirtanitti ammallee dachaa baay'eetu baga nagaa taatanii baga nagaa nuftanii anis dhufeen jira galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u nagaa waan hundumaa irra dursa waan ta'eedhaaf jechuudha. Tole egaa yaada tokko baay'ee na ajaa'ibe jireenya keenya keessatti namoonni hubatu akkasii jiru laata isinoo akkam keessa jirtu mee ofaa gaafannu. Interview tokko irraati akkana jedha namoonni baay'een jechuun waan itti dafqanii waan itti dadhaban tokko yoo ittiin bashannanan jechuun bashannana yeroo jedhu bu'aa dadhabbii isaanii keessatti yoo argan rakkoo hin qabu garuu immoo bakki jiraannuu fi haalli nuti keessa jirru murteessaadha jechuudha. Kanaafis egaa nama hundi keenya beeknu uummata Itoophiyaa qofa osoo hin taane ardiin Afrikaa irra darbee addunyaanuu kan beektu atleet Dr. Kabajaa Atleet Qananiisaa Baqqaleetu akkana jedhuun deebii gaaffii deebii tokko irratti interview godhameef irratti deebii kennan jechuudha. Yaada ajaa'ibaa fi yaada dinqisiisaadha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Maaliif yoo jettani eenyumtuu waan itti dadhabe waan itti dafqe tokko itti akka barbaade yookaan immoo itti fayyadamuudhaaf mirga isaati. Haa ta'u malee garuu jecha gaaffii dhiyaatamee fi keessatti baay'ee deebii ajaa'ibaa fi deebii baay'ee nama itti tolu yookaan immoo dhugaadhumaan jireenyichi akka kana taanaan amazing ani baay'ee jaalladheen jira waan ajaa'ibaati jechuudha. Gaaffichis akkana jedha konkolaataa qaalii qabattee adeemtaa jedheen yaada konkolaataa modeelaa akkamiifaa qabdaa deebiin isaa garuu akkana ture. Abbaan gaaffichaa konkolaataa qaalii qabattee adeemtaa jedheen yaada gaaffiidha jechuudha. Kuni konkolaataa modeela akkamii faa qabda deebii konkolaataa baay'ee bareedaa jedhamu qabattee mana ba'uuf biyya kanatti haamilee siif hin kennu. Maaliif yoo jette biyya hiyyeessonni keessatti baay'atanitti sooressis hiyyeessadha. Konkolaataa qabattee yoo baatu hiyyeessota meeqa karaa irratti argita? Eenyutti olaantummaa kee argisiista? Inni karaa gubbaa jiru abbaa keeti, haadha keeti, obboleessa keeti, obboleettii keeti, fira keeti jedhe Dr. Kabajaa Atleet Qananiisaa Baqqalee. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan baay'ee jecha ajaa'ibaati kun jechuudha. Maaliif namoonni tokko ofii isaanii waan qabaniif jecha haati tokko, obboleessi tokko, obboleettiin tokko, abbaan tokko meeqatoo karaa irratti kufanii jiranii meeqa dhukkubsataan otoo jiru makiinaa gatii guddaa ta'e. Akkuma kana wantoota ittiin faayaman waan akka warqee wantoota baay'ee jechuudha. Akkuma kanallee mana isaanii keessatti ollaa isaaniiti namni tokko nyaata tokko ganama ciree daabboo tokkitti nyaatee laaqana irratti irbaata irratti argachuu kan hin dandeenye otoo jiru mana isaanii keessatti garuu kallattii adda addaatiin kan akka diggisii yookaan immoo nama cidha qabuutti illee laaqana qofaa kan fayyadaman baay'eetu jiru jechuudha. Ayyaanni waggaa yoo dhufe bukkee isaaniitii raafuu hojjetachuudhaaf illee namni baay'ee rakkina keessatoo jiranii asitti lukkuun hin qalamte asitti hoolaan qalamte namoota isaan fakkaatu wajjiniin kan dabarsan jiru. Akkuma kanammoo gadi uf deebisanii jechuudha. Gadi uf deebisanii namoota waa godhachuu hin dandeenye sana bukkee dhaabbatanii wajjin ta'anii ayyaanallee kan dabarsan immoo kan akka Dr. Kabajaa Atleet Qananiisaa Baqqalee kanammoo yaada gaarii gaafa dhanii natti tolee deemu gaafa dhanii dafqee fide dafqa koo sanaan immoo akka barbaade ta'uu kana inni karaarra jiru abbaan koo gaafa na laalu haati koo wantoonni yaada akkasii warri qaban immoo ni jiru jechuudha. Kanaaf egaa daawwattoota keenya jireenya keenya keessatti yaada kana hojiirra oolchine hundi keenya akkam namatti tola laata dhugaa tarii ani qabaadhee uffannaa bareedaa uffachuu ani qabaadhee nyaata gahaa ta'e nyaata namatti tolu nyaachuu hin danda'a. Bukkee kooti garuu ollaan koo maal fakkaatti? Ollaan koo maal fakkaata? Ijoolleen koo gaafa uffattu ijoolleen koo gaafa quuftee nyaattu ishni na bukkeessinu maal fakkaata laata?
ollaa kooti ijoolleen ollaa koo sinoo maal fakkaatti laata golli ollaa koo qodaan gola ishii keessa jiru maal fakkaata laata jennee hundi keenyayyuu gara sanatti deddeebinee toof ilaallee gaariidha dhugaa waaqayyoo yaada kana yookaan ulfeessuuf wayiif miti dhugaa dubbachuuf taanaan dhugaadhuma jirudha kun yeroo ammaa kana biyya Itoophiyaa keessatti konkolaataa gatii guddaa ta'e qabachuun abbootii qabeenyaatii fi homaayyuu miti jechuudha. Maaliif hojjettanii jireenya Itoophiyaa keessa jiru hundi keenyayyuu tarii warri qaamaan dhaqxanii argitan jiraachuu dandeessu warri qaamaan keessa jiraatan achitti jirtu warri immoo dhageessanis jirtu jechuudha. Baay'ee ulfaataa fi baay'ee hammaan hanga jedhamu. Inni tarii galii qabu hojjetee galii argata. Akkuma kana immoo galiin isaanii gadi bu'aa warra ta'ee fi baay'ee ulfaataadha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi yaada kana namoonni hundatu akkasitti fudhatanii baay'ee namatti tola jechuudha. Even gochuu yoo baate ituma gochuu baateeyyuu haamilee warra waan sana gochuu hin dandeenyeef baay'ee of eeggachuun barbaachisaadha jechuudha. Hiixachuu yoo baate haamilee isaaniif garuu of eeggannoo taasiseera jechuudha. Kanaaf kana fakkaata eenyumti keenyayyuu gochuu yoo gochuudhumayyuu harkiif garaan keenya nu dide haamilee isaaniitiif of eeggachuun barbaachisaa akka ta'edha jechuudha. Waan hordoftaniif guddaa galatooma waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa nutis waan qabnurraa hanga qabnurraa warra waliif yaadu waaqayyo nu haa taasisu. Akkuma kanatti immoo hin hafu abdiin qaban akka kootti jechuudha. Nagaan gaafa nagaan bu'ee wanti hunduu jira. Waaqayyo nagaa haa buusu biyya keenyaafis gaafa biyyi keenya nagaa argatte wanti hundumtuu iddoo isaatti akka deebi'u kun abdiif amantii kooti akka nama dhuunfaa tokkotti jechuudha. Kanaaf hunduma kan dursu qabeenyas miti hunduma kan dursu wanta hundumaa kan dursu nagaadha. Warra walitti qabame warra gidduu isaaniitti akka namoonni wareegaman ta'aa jirullee waaqayyo gidduu isaaniitti nagaa yoo nu buuse yaaddoon ani gaafa